الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كنا درسي قرآني سدي تفادا ولتي دي من يجي رب لينكي يبقى نغا ربي كيس جراتا. درسي كنا كتري كيستي صلاة الكني كيستي رسول مالفا قرأ إن ديرسن غبابسا أكسم جدو غليست الله إن قرأ جرى لال جرى. درسي كنا كرأ كيستي وكان يقول رسول أكن جرى جرى قرانا دبنا: من صلى في ليلة ب200 آية، نمني الكن توكو كيستي قرأ آية 200، نمني الكن توكو كيستي قرأ كصلاة، فإنه يكتب من القانتين المخلصين. نمني سنين المفما ور ربي إساني طاعة ور ربي إيجب ور إخلاص قبو كربي دلقا إساق القليس كيستي هرقما جان أتي كيستي بريفما. وكان يقرأ في كل ليلة قال رسول الكم مراك قرأ ببني إسرائيل آية بني إسرائيل سورة إسرائيل قرأني، والزمر أما اللي سورة الزمر اللي قرأ آية سورة زمر كان اللي قرأني. وكان يقول وكان جدام اللي من صلى في ليلة نمني قرأ الكم توكو كيستي ب100 آية لم يكتب من الغافلين. آية 100 نمني قرأ ججون نمني صلاة ور غفلات الرالكامو غفلة كيسابي ور غفلي متئني. وكان أحيانا يقرأ تار رسول لزمن قريك قرأ في كل ركعة كل ركعة كيست عدد ركعات كتكوت قدر 50 آية أو أكثر، لكي آية شنتما في شنتما قل اللي قرأني. وتارة يقرأ قدر يا أيها المزمل، يرو غري أمو قرأت الرسول حقنا متكو سورة المزمل انقرأ سورة مزمل قرأن دابة إساني كيستي قرأني سنين صلاتني. وما كان صلى الله عليه وسلم يصلي الليل كله هدم صلاة الرأيولا قلقل الرأ هذا قنماتت الكنغوتو تكان صلاة رسول الأبتان بل إلا نادرا يو نادر أجائب يو تاتمل. فقد راقب عبد الله بن خباب بن الأرد إيجيجر صحاب دج عبد الله بن خباب بن الأرد تجدمه. وكان قد شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة كلها الكوي يلقب هذا أماتتي رسول إيجدوب إني. وفي لفظ في ليلة صلاها كلها الكوي كيستك رسول حلقا سمرا صلاة بلا إيج حتى كان مع الفجر صلاة صلاة صبحية. فلما سلم ويتسلام بافة من صلاتي قال له خباب أكن جئن خباب يا رسول الله يا إرجما ربي بأبي أنت وأمي أبان كي هاتي كي سين بكها بؤني لقد صليت الليلة صلاة ما رأيتك صليت نحوها. إذا صلاة أن تكاسه صلاة أرجين صلاة هل كان قوتو صلاة دران هل كان قوتو صلاة مالكني نادر ركنا جنان. فقال أجل إيه جانين إنها صلاة رغب ورهب صلاة يعني ده صلاة تون صلاة كجيلا في صدالن كيس جرو جانين. وإني سألت ربي عز وجل 3 خصال الربي كيا واسدك أدي واسدنا كني ربي غافر ولمنا كني واتقنا دوغتي جانين. سألت ربي ألا يهلكنا بما أهلك به الأمم قبلنا ربي كيا كدد وان أمتا الزرا بلسيتي يا رب نمبلسني ببفا اتقديس جبريل فألفا بكسيني سمائي كقوم لوط اتلالب فا ملائكة ربي اتئيد إبد فاتو إبد جهنم الراد أكان اتروب فا كان أمتك يا لكني. وفي لفظ ألا يهلك أمتي بسنة أمتك يا أولا بيمرا ولت آبي بكسي فتون أكام أمة بورنا بكساجرو رب رحمة إساني هاقودو أولا سر رب إساني الراكاسي روب إساني هاكرنو فأعطانيها ناكن رب كيا أمتك والبر مرن فتو. وسألت ربي عز وجل ألا يظهر علينا عدوا من غيرنا نرت موسس نرت تاسس دين نون ألتي نما برا. Ka nuun lolee nu cabsee nu fixu yaa Rabbi nurratti hin godhin jedhen Rabbii kiyya kadhadhe, fa'a'xaaniihaa sanillee naa kenne jedhan. Diinni fedhe ummata Muhammad jalqabaa haga dhumaatitti hin danda'u yoo isii lamaan waliin dhahe malee. Wasa'altu Rabbii allaa yulbisa naa allaa yulbisanaa shiyacan. Rabbii kiyya kadhe ammalle yaa Rabbi nu ummatuma islaamaa gamaa gamanaa wal nun nyaachisin yaa Rabbi jedhe kadhadhe, famana'aniihaa tana ammoo na dhooggate jedha. Tana na dhooggate, naan kennine, naan awwaanne. Kanaaf ummanni Muhammad islaamni lamaan ka gamaallee laa ilaaha illallah jedha, ka gamanallee laa ilaaha illallahu jedha. Zamana sahaabaatirraa jalqabee haga har'aatitti ummanni islaamaa wal fixa. Waqaama laylatan bi'aayatin yuraddiduhaa, halkan tokko Rasuulli dhaabbatanii jedha aayata takkittiin isimarra deddeebi'aa bulan, isima gaggeessanii itti deebi'an, gaggeessanii itti deebi'an haga bariitutti. Wahiya, aayanni suni, in tu'adhibhum fa innahum cibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziizu alhakiim. Aayata tana nabiyullaahi Iisa jedhe wayta situ jedhe, anaa fi haadha tiyyallee gabbaramtoota lamaan godhadhaa namni jedhe sihi jedhee guyyaa qiyaamaa Rabbi gaafata. Lakki yaa Rabbi, ani hin jenne jedhe deebii ufirraa deebise. Yoma anuu ka jedhu taate atuu hin beeyta jedhee gadi geessee maal jedhe? Yoo ka qaxxaatullee taate, ummata kana yoo adabdellee, azaaba galchitee, gabroota keeti. An waan itti qabu hin qabu. Yoo ka araaramtuufillee ta'e ati injifataa, ogeessallee, dalagaa kees keessa hin galuu jedhe nabiyullaahi Iisan. Rasuulli ammoo akkas hin jenne. Aayata tana yaa Rabbi ummatii ummatii jedhan, ummata kiyya, ummata kiyya, ummata kiyyaan akkas hin jedhu jedhaniiti. Bihaa yarkaa, isiin rukuu'a godha, isiin sujuuda godha, isiin du'aa'iillee godha. Falammaa asbaha, wayta bariisifate, abbaan Zarrii akkana jedhe: yaa ergamaa Rabbii, eda waan duraan takkaan hojjenne hojjette. Galgala haga ganamaatitti aayata tokkochaan salaataa bulte, isiin sukuuta, isiin ruku'a goota, isiin sujuuda goota, isiin Rabbi kadhatta jennaan, Rabbi Qur'aana maraa si barsiisee jira, ufii Qur'aana maraa hin beeyta. Osoo gariin keenna sahaabaan waan akkanaa kana dalage irratti dinna, itti aarra. Maali akki kun jennaan, ani beeytaa Rabbii kiyya kadhadhe shafaa'aa ummata kiyyaa, jaarsummaa guyyaa qiyaamaa naa kenniif, ummata kiyya dura dhaabatu Rabbi naa kenne. Wahiya naa'ilatun inshaa Allahu liman laa yushriku billaahi shay'a, shafaa'aan tiyyan dhaqqabdi nama Rabbitti shirkii hin goone jedhaniin. Kanaaf galgala irraa haga ganamaatitti dhaabadhe. Waqaala lahu rajulun yaa rasuulallaahi, namni wayii akkana jedhe ammallee rasuula, yaa ergamaa Rabbii, inna lii jaaran yaquumu leyla, an ollaa wayii qaba ka halkan dhaabbataa bulu, walaa yaqra'u illaa qul huwa Allaahu ahad, suuraa tana malee suuraa biraan qara'u jedhe. Wayta salaata salaatu yuraddiduhaa, isimarra deddeebi'a, laa yaziidu calayhaa, homaallee itti hin dabalu, ka'annahu yuqalliluhaa, namtichi gaafate kun akka waan suuraa tana xiqqoodha, waan biraa qur'aanni gudda jira, maa dheeresseen qaraanee barbaadee fakkaata. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، رسول maal jedharre? والذي نفسي بيده، ربي lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe، إنها لتعدل ثلث القرآن. Suuraani ati amma xiqqotti yaadde، سورة الإخلاص، قل suuraan قل هو الله أحد tuni qur'aana tokko sadaffatti qixxoofti. Qur'aana bakka sadiitti kenne waan bakka tokkoo geetti. Qiraatiin rasuula salaata halkanii keessatti kana fakkaataa. Gad aanan qiraatii isaanii ayata tokkochallee ka akka amma ayata suuraa Maa'idaa keessa jiruu sanilleen salaatanii jiranii. Akkasuma ammallee sahaabdichi kunoo zamana isaanii keessa qul huwallaalleen salaatee jira. Maarri obboleeyyan kiyya, namuu waan danda'een, haga danda'een, haga beekuun qul huwallarraa jalqabee, ka haffazee qabu juz'ii guuttatuun jalqabee, bifa kanaan yoo ka halkan salaannu ta'e sunnaa nabii keennaatiin wal nuu qunnama, walitti nuu qajeela, karaa rasuulaa nama qabatee irra deemee guyyaa qiyaamaa milkaa'u anallee isinillee Rabbi haa taasisu. Darsiin keenna ka har'aa asirratti dhaabata. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.